kabajamtoota daawwattoota keenyaa oduu qabannee dhiyaannee jirraa oduu arraa wajjin ambuwaarsitu Sayid. Dargaggoo Alamuu Kaabbee godina Shawaalixaa aanaa ginda biratti ganda caandoo jibat jedhamutti loltoota agaaziitiin ajjeefamuu jiraattonni dubbatan. Gabaasa dabalataaf Usmaan Ukume. Dargaggoo Alamuu Kaabbee dhalataa godina Shawaalixaa aanaa ginda biratti ganda caandoo jibatiitiin ebla 23 bara 2018tti loltoonni agaazi manumaa jireenya isaatti seenuun haala gaddisiisaa ta'een ajjeesuu jiraattonni dubbatan. Godina Shawaalixaa aanaa ginda biratti ganda caandoo jibatanii nama barbaade deemna shiftaa jedhanii dargaggeessa tokko manumatti dargaggeessa nagaa keessaatti bakka jiraatutti ajjeessan. Kan ajjeessame Alamuu Kaabbee jedhama. Hojiin isaa barumsa eegalee adda kutee amma qeerma hojjetatee kan jiraatu. Akka namni kun jedhanitti dargaggoo Alamuun umriin isaa waggaa 20 caalu qaamonni ajjeechaa kana raawwatan uffata korabittinneessaa uffachuudhaan kan nama nagaarraan badii dhaqqabsiisan. Dargaggoo Alamuun kan ajjeefame guyyaa dheengaddaa ebla 24 yoo ta'u guyyaa kaleessaa immoo achuma eddoo dhaloota isaa ganda caandoo jibaatitti sirni awwaalchaa raawwatamuu dubbatan. Kan ajjeefame dheengadda kan awwaalame guyyaa kaleessaati. Qaamni ajjeese uffanni hin uffatu korabittinneessaadha jedhama. Garuu qaama nama akka ta'e hin beekamu korabittinneessaadha jedhamu iyyuu malee. Akka jecha isaaniitti loltoonni gara jabeeyyii kun nama rakkoo qabuu fi nama nagaa adda baafatanii beekuuf hanqina qabu. Dargaggoo Alamuu yaa akka tokko malee mana isaa itti seenuun rasaasa torba erga itti roobsaniin battalumatti lubbuun darbeera jedhan. Homaa yakka tokko yakka dalagee hin qabu. Nama biraa barbaada deemna jedhanii yeroo deemanitti gara sana maabaratu jira ture. Dargaggoonni maabara dhuganii bakka jiranii warra kaan waliin qabuuf yeroo jedhanii dargaggoonni warri kaan baqatanii dargaggeessi kun hafee yeroo sana rasaasa torbatti dhukaasanii ajjeesani. Qaamota yookaan badii kana raawwatan namni isaan gaafatus hin argamne jedhan. Qaamonni ajjeechaa kana raawwatan seeratti dhiyaatanii jiru. Hin jiranii naannoon sun baadiyyaadha. Gara naannoo Leemaat kan jedhamu gara laga Abbayyaatti gad dhiyaata. Ajjeesanii isaan gara magaalaatti ol deebi'anii namni sun kaleessa awwaalame jechuudha. Aanaa isaanii keessatti namoonni nagaa ajjeefamuun harawaa miti kan jedhan namni kun ajjeechaa kana qaamni nuuf gaafatus dhabameera. Qondaalonni naannichaa gama isaaniitiin haroomsa gadi fageenyaa jechuun shubbisuun alatti roorroo loltoonni wayyaanee dhaqqabsiisaa jiran dubbachuurraa of quusataniiru jedhan. Dhumarratti dargaggoota Oromoo hundaaf dhaamsa dabarsaniiru. Kanaafiyyuu dhaamsa akka dhaamsaatti kanaan ni qabu. Qeerroon kaayyoo isaa jalqabaa kaayyoo ganamaa kan itti wareegamaatti dadhabaa yoo naga'ee finiinsuun hanga bilisummaatti akka itti fufu dhaamsa kiyyaa. Jijjiiramni dhufaa jiru tokko hin jiru. Ololli isaan oofan olola sadarkaa afaanirra darbee hojii lafarratti mul'atu tokko hin jiru. Kanaaf qabsoon hanga xumuraatti itti fufuu qabaan jira. Akka jecha nama kanaatti loltoonni agaazii nama yakkamaa barbaanna jechuun ganda caandoo jibaat keessa imalaa turan. Dargaggoonni kun garuu waan akkas quban qaban. Booda nama nagaa irratti dhukaasa yoo roobsan dargaggoonni hafan lubbuu isaanii baraaruuf baqataniiru. Alamuun ammoo manuma isaa keessa ture. Loltoonni kun osoo addan baafatin mana isaa itti seenuun haala suukkaneessaa ta'een ajjeesaniiru. Loltoonni kun battaluma dargaggoo kana ajjeesanitti gara magaalaatti deebi'aniiru. Qaamni isaan barbaade seeratti dhiyeessus hin argamne. Dhiigni saba keenyaa haala nama gaddisiisuun dhangala'uu fi lubbuun namoota nagaa darbuun biyya kana keessatti aadaa taateerti jechuun OMN itti manii jiru. Godina Gujii Bahaa aanaa Gumii Aldeellootti humni addaa poolisii naannoo Soomaalee jiraattota jalaaloon isaanii saamuu itti fufanii jiru. Guyyaa har'aattis hawaasa aanaa Gumii Aldeelloo irratti dhukaasa banuudhaan jiraattonni ofirraa ittisa taasisaniin wareertonni milkii malee ifirra deebi'anii jiru. Gabaasa dabalataaf Usmaan Ukume. Humni addaa poolisii naannoo Somaalee ammas karaa daguutiin gaadanii uummata Oromoo miidhuu irraa duubatti hin deebine. Yeroo gara yerootti hawaasa nagaa ajjeesu daangaa Oromiyaa humnaan weeraruu fi qabeenya saamuu itti fufanii jiru. Haaluma kanaan weerartoonni kun daangaa godina Gujii Bahaa aanaa Gumii Eeldalloo naannawa Qaaxxee Waaree jedhamu hulluuqanii seenuun hawaasa shororo keessaa jiran. Ganama barii guyyaa har'aa kanas humni hidhate kun lubbuu namoota galaafachuus ta'ee qabeenya saamuuf jecha hawaasa nagaa irratti dhukaasa bananii jiru. Hawaasni aanaa Gumii Eeldallootis ofirraa ittisee jira. Garuu miidhaan dhaqqabee akka hin jirre eeranii waliif birmannaa hawaasichaatiin weerartoonni kunniin ofirra deebi'aniiru kan jedhan jiraata aanaa Gumii Eeldallooti.
baha ana gumi dalot yeju. Nando kenisu nisalam kana nando karam ma gumi dalot ye katewari ti warri somale to panam to kisa turay. Achipi bari agi darumama idromi katewari ti bakisuni ti warri somale ganam kuse osoman argini yu isanuma gar kaye gar warrak senan argani matinle argo jannan isanile nama to kisa hinamu itu to kisa nang kate bakate. Kanandurasi waita dadati lonjra tuta samu nagafi tasgabbi awasi chabore surra uerartu nikun ufinkusan nekan jadannam nikun badito kumale biyumake narrat ajjefa marra biyite nya uerara marti kabenyis nujala samamara jadann. Tapi orang tak jalan. Anak tak cuma sini yang amlo itu. Jitu nama kuno am kofkal ni. Sebab muzal kerja. Tak cuma yo maju nadi ni yo arjane jiran. Atlet tu dikata kujati. Kujani sini orang suka ni yo jitu. Alin amlo nadi ni ada tu cuma tu jiran ni. Kondalun ni godini catis tae kanen anak isani bulca jiran. Hawasamit amajru bararuf. Wanti isano jatan akan jere namni kun komatan ijrum. Wanita tu kulen kasan tiran dek ada seni menjuru armuman tu lagi polisi kondato tu nanu sungguhan waram sekarang ha bisu juru kono bisu yo sila nyata nama dia visiti wali bermati yo at kenami wali sungguhan yo boh tu mana wanita berasa sungguhan aje tuhan lagi umat akan merkane sungguhan sih tak kasih aje tu kulen ni wama umat aju kau bingkar umat hati sih gerger jiran yo kondalo ni kunin waita ama harom saga difagenya je cun wali gahid af wali bokosu koran novi gama gama gara gara tif Asif Aci Ori Umale Wira Rahawasa Rattige Gefa Majruft Ye Fannan Kenan Abamera Akkanam Nikundu Batanitim Kumalnya jiran, darah ni jodoh ni jangan sekarang ni uguaji kisimani. Wang kena uhan umat kijar raka jira, nabi entah jira. Jadi nanti kalau umat kena format berbat, takkan ni. Luma baraku malam aku ajar rajal kabe, wera ridangga oromia akan egale. Godina harar gebaha anak umbi ta umbe kemaram. Baru telaman darbang kofa dulak indah sabo romorati gegefamin. Namun ni kumalama all itu rega manajrum. Anak gumi el dallo kofarati lola baradar befi barakan gegefamin. Hawasan negara namun dibatu kol waregamu namni kun ragabahan. Umat ini berkan kofdula nanu sumiti adil sifamin tade nam iba kol. Entahani hanjir sumida di tak entahani inde haj. Lumarati hawas ni borana arsifi guji wali bermacun wirarto takana tokuman akofirra eganis dam sadabar fatani jurum. Kabatet hukum masani, kosak insani, bukan ufkan isi hukum adur. Kabatan dam sadamu berbadu. Barattoonni baay'achuun wal qabatee dareen nuti itti barannu dhaabbachuudhaan barumsa keenya hordofuudhaaf rakkachaa jirraa jedhan barattoonni godina Wallaggaa Lixaa aanaa Sayyoonoolee mana barumsaa haroo geecootti barachaa jiran. Yeroo hedduu iyyannuus qaama furmaata nuuf kennuu dhabneeraa jedhan. Gabaasa dabalataaf Usmaan Dhukkame. Godina Wallaggaa Lixaa aanaa Sayyoonoolee irraa barataan nuti dubbifne akka jedhutti. Mana barumsa haro gechoti bayi ni baratota kanda balejram. Mani barumsa esani bu urale barbaci suwan taguta tingkabum. Kambra mo kulkulin ni barnota si bayi gadana rajadam. Aku bilam, jadi tu lagi kita nak jual ni, kender tu je tu. Mana berita arogie tu tak satu jira? Nama ni berita aku ni burale ku teri kamu. Akbar tangkung jadi dari toko kesayu akam tikate beratota segal temi saditane barum sor dofa jeram. Bayar cuba beratotan wal kabate dari niti baran nunut di patera. Kanan alat mo kesisa kul kulin nak abufi duken dara akan numit arajadam. Mereka kini apa berita kita ini dapat? Kali ini kata semua, tapi banyak juga. Mereka kini apa dari toko kita ni, nama saya jalan ini dari tanah, dari toko kita ini, dari toko kita juga. Mereka kini apa naik di dari sini berada. Kita kan kita nama saya jalan ini dari tanah kita ni dari ini. Ama banyak ni dia tu, dia semua dari sana. Ada arah kita guru jatuh ni pun merah, jatuh ni pun merah juga. Itulah baluna kaje cah berita kanati waktu ini ama kun bona. Owi wan jurufi walitu dumacun wal kabate barum sakenya hordo food afis rakataram. Waktu ni sabona ni mana masa dalam sini tanya, walitu bulu nabak sirih tu baru cun yang dengi cura.
Rakkoon kun akka furmaata argatuuf irra deddeebinee gaafannu si qaamni falanuuf kennuun argamne jechuun ni dubbata. Furmaata ammaammee hin jenna amma fakkeenyaaf mana barumsichaa biloogii tokko uummatatti ijaarrate biloogii tokko mootummaatti ijaare. Isa kana iyyuu immoo kabaan jiru mootummaan baay'een miidhaa jira. Akka dandeenyaatti amma fakkeenyaaf mana barumsaa haayiskuulii afurtu jira. Sadii sirriitti eeggateedha kan keenya waan isaan beekaa miidhaan irra kaaniif kanaan hin beekan. Ministeera muummee biyyattii duraanii obbo Hayila Maariyaam Dassaalany masaraa mootummaa keessaa gaggeeffamuu isaanii waliin wal qabatee badhaasni isaaniif kennamuun kutaalee Oromiyaa fi biyyootan alaa keessatti komii fi qeeqa guddaa uumee jiraachuun ibsame. Itichaa guddataa gabaasa addaa qaba. Ministeerri muummee biyyattii duraanii obbo Hayila Maariyaam Dassaalany yeroo bulchiinsa isaanii nama akkamii turan isa jiruratti lammiileen biyyattii kamiyyuu sadarkaan hubannoo isaanii dhimma siyaasaa irratti qaban kan wal caalu yoo ta'es hundumti isaaniiyyuu dhimma kanaaf garuu keessummaa miti waan raawwatamaatti turee fi jiru gaarii taasisanii beeku. Sochiiwwan biyyattii keessatti gama hawaasummaa, dinagdee, barnootaa, siyaasaa fi kanneen biroon nama akkamii turan inni jedhus lammiilee biyyattii biratti gaaffilee bal'oo kaasaatti turaniiru kaasaattis jiru. Jiraachuu biyyattiif gama hundaan murteessoo kan ta'an sabni Oromoo bal'inaan kan jiraatan Oromiyaa keessadha. Sabni guddaan biyyattii dachee badhaatuu fi misoomtuu taate keessa jiraatan kunneenis erga fincilatti seenuudhaan gaaffii eenyummaa fi maalummaa eegalanii barri isaa dheeraa ta'us waggoota sadan dabarsine kana asitti fincilli saba kanaan gaggeeffamaatti jiru garuu baay'ee jabaa fi sirnichaaf qormaata ulfaataa kan ta'edha. መንግስት እነዚህን ጉዳዮች በከፍተኛ አጽንኦት የሚያያቸው ጉዳዮች ናቸው። ከዚህ ተነስቶ እነዚህ የጥፋት ኃይሎች አገራችንን ኢኮኖሚያችንን በከፍተኛ ደረጃ ከመጉዳታቸው በፊት የማይዳግም እርምጃ መወሰድ ያለባቸው ህገ መንግስቱ ህጉ በሚፈቅደው መሰረት ይሄን እርምጃ አጠናክሮ መቀጠል የሚያስፈልግ እንደሆነ አይቷል። ሞቱማን ዲሞተ ከነኩታን ኖጭ ማዳን ከነላሉል ከነራ ከኡን ቃሞተ ባዲረት ቦባኡን በየኬኛ ቀበኛ ኬኛ ረት ሚዳ ኡዶን ነቀፍሲሲን ዶርስኔ ሄሪ ሞቱማኑ ፋየሙን ተርካን ፊዱባን ዴብን ረት ፍዳቹ ኢላሌጅራ ቆንዳል galmeen yaadannoo seenaa wayita lammiilee nagaan balleessaa fi yakkaa tokko malee aggaammii abjuu dhuunfaa fi maatii isaanii akkasumas biyya isaaniif qaban waliin ajjeefaman dubbatan kan namoota hedduu mufachiisedha. Namoonni muraasni bilbilaan kutaalee Oromiyaa garaagaraa irraa dubbisne akka jedhanitti obbo Hayila Maariyaam qaamota gocha kana raawwatan galateeffataman badhaafamuu osoo hin taane seeratti dhiyaachuun murtoo haqaa argachuu qabu jechuudhaanis komataniiru. Maaliif itti gammaduu hin dandeenye? Wanta itti gammaduu hin dandeenye kana dura lafeen barattoota baay'ee caccabeera. Lubbuu baay'eetu ba'ee, dhiiga baay'eetu dhangala'ee. Kanaaf hojii gaarii inni hojjeteetti badhaafamu tokkoyyuu hin argine lammii keenya dabalamaa ture malee waan itti gammade tokkoyyuu hin qabne. Kanaaf badhaafamuun isaaniif hin ta'uudha kan isin jechaatti jirtan akka jiraattuu magaalaa naqamteetti. Akka yaada dhuunfaatti yeroon ta'e ilaalu akka dhuunfaa kootti malee akka biyyaatti yaada kennuu hin danda'u. Silasi akka dhuunfaatti garuu sirrii miti ilaalchii waan isaaniis qabu. Bakki isaanii sirrii miti. Meegaa isin jiraattuu magaalaa naqamteeti namoota faana immoo bunarrattis ta'e jireenya keessatti yookiis hawaasummaa keessatti wal quunnamtu. Jiraattonni magaalaa naqamtee maal jedhu dhimma badhaafamuu ministeera muummee biyyattii duraanii obbo Hayila Maariyaam Dassaalany kanarratti? Yeroo buna keenyaa tokkummaa iyyuu namni itti wadaa. Kaanis waan gaarii hin goone keessattuu uummata Oromootiif waan godhan hin qabanne lammaatti uummanni Oromoo wanta biyya irraatti itti miidhamaara malee waan itti boqote tokko iyyuu hin jiru. Waan nama gammachiisu waan badhaasaa isaan geessise tokko iyyuu hin jiru.
ministera mumme biyitti drani kantani oboy le maram le tani ni badasa argatani gaggeessani sani tayis jira makanarat yaada mali kabu sinakkal moromo akukukuti yaada kuti badasa argatani sirri mitinde mali sirri miti jechu dandeessani mali komattani badasa sani kana badasa ni ni mali badasa kan bala ho ni no wangari je takura fi ni no wantagani wangari ni kamnes badasa rambale dinde mal ballesani yotikate wagota darban kesetti biyitti bulchaniro mali mo ballesani mali komattani wolfan ballesani migidani barasan resana bichatre wati libinda yende dera kadenya bayandar gadaya nafi angukadani wati libinda bichudan dinkrani akakani yangin ndanne swambal tani bichudan dinkrani sangaru kana lechun dalbeni ega isin magala finfinne kesela kanjettani mirri jirasto ta magala finfinne akasuma sablamile giddujiru mal fakkata dimma badafamu ministera mumme biyitti duani retti hasa amati okisubata mati jiru amma finne namar bonzantre ogitana nafjada wante tamagenya yero bira garisini busin dinda bersama tawara kondali braho gansa isani gafi lamilen kasa tronif debi kupsafi furmata gari kennenimo hinkennine isajedu retti namonni kan dron kutale oromiyarra gafanes gammachu kanin qamne ta wisani omn if ipsaniro gaggeessaan ta'uunsa sirriidhuma gaggeessaa gochuunsaanii dooktar Abiy galata argachuu qabu ilimni kun sirriidha garuu obbo Haayilemaariyaam dubbisaanitti kan haasa'uu qaban ture dhimma labsii hatattamaa sana akka ka'uuf yaada tokko tokko kennuu qabu yoo argite jiraatte haasaa isaanii waa'ee hojii gara fuulduraatiif hawwii gaarii akka qaban qofa haasa'anii xumurani garuu wanta dogoggora ta'ee kana dura angora turani sanalle dogoggora saamudatee ture sanalle ummata kana ifama gaafatanii labsii atattamaa kanalle gara fuulduraatiif labsiin kun ka'u yaada akkasii kennuu qabu ture gaggeessaan kun immoo gaggeessaan ta'uu isaatii immoo gaariidha gaggeessaan ta'uu qaba dirqama garuu yaada akkanaa kaasuu qabu yaada xumuraa yoo godhanii kana kaasuu qabu ture jedhee yaada gama kiyya isin akkaataa kanatti ibsaatti jirtu tarii jiraattota magaalaa amboo waliin dhimmoota kanarra ke haasaan jiru maal fakkaata mirri namoota gidduu jiru maal fakkaata gaggeessaa taasifamee fi dubbii taasifametti gammachuu moo miira gaddaati qabu ta'ii isa kanas waan nutti himta yoo qabaattan akka jiraataa magaalaa ambootti eeyyeni amma ummata ammoo bukkeetti yaanni jiru ammoo akkumani duraansiin jedhe sanatti yaanni jiru dubbii isaanii keessatti yaada akkanaa makuu qabu ture kan jedhudha yaada ummataa keessa kan jiru dubbii isaanii keessa guutuu waanni jiru dhageenya irra yaanni isaanii gaariidha garuu wanti kun gaarii ta'ee yoo isaan angoorra turan kana labiin akattamaa kana ummata kanarratti latamee jira waan akkana kana haasa'uu qabanii kan jedhutu yaada jira ummanni komii akkanaa kaasee ture keessumaa ammoo badii mootummaa kana ummatarra ga'e yoo isaan angoorra turan sana illee kanallee dhiifama ummata gaafachuu qabu kan jedhu tokkotu yaada akkanaatu jira ummata keessa kanumanni ummata tokko tokko faan haasa'e namni qabu kanuma ani akka mataa biyyaatti waliin ilaalu badhaasni amma isaaf kan nama godhu gochi inni amma dura uummata oromoo irratti raawwachaa jiru bakkanuma fixee jechuudha akka waan natti mul'isu waan na fakkaatu jechuun haalli amma jiru kan adeemu karaa isaa waan qabatu jecha manni oromoo hundi bakka jiru akka iskoppeezuun jiran akka mataa biyyaatti jiraattonni godina Harargee baas ta'e magaalaa Dadar keessa jiran tarii dhimma kanarratti haasoftanittu miirri namoota gidduu jiru maal fakkaata akka miziyuma hawaasa magaalaa Dadar keessatti kan jiru yoon isiitti uummanni qabatu taate badhaasni tajaajila Haayilemaariyaam kan nama hunda miiri sirrii siisaa kan uummata amma dura inni raawwachaa ture dhaabbatanii waan ta'e jecha amma badhaasni kan isaaf oolu ta'uu mitiidha yoon illee kan ta'uu taate amma dhuguun harmasaa waan adeemu jechi dhufe akka magaalaa keenyatti waan kana ni galmaleeffannaa sirna gaggeessaa ministeera muummee duraanii kana irratti ministeera muummee haaraa ta'uudhaan kan muudamani dooktar Abiy Ahmed immoo beekamtii isaaniif kennuunis akkasuma mata duree guddaa ta'uudhaan marsaalee hawaasummaa irratti namoonni akka kallattii garagaraan isaan qeeqaniif daandii saaqee akka jirus bal'inaan dubbisaatti oollee jira. Haayilemaariyaam wada sultaan simataa hundanii aayinata dilalaageenyam miyaasrakkabawu. ምን ማድረግ እንዳለበት የሚመክረው እና ማታ እየደወለ
እንዴት ውላል የሚለው ቀደመ መሪ አላገኘም። ኦቦ ኃይለ ማርያም የሮገር አንጎት ድፈን ጫራ አከክያን አርገን ከን አንጎ ደበርሰኔ ሳንትከነን ማልጎቹ አከቀበንስ እነመ ኢሳን ጎርሱ ሂን አርገን ሐልከኔፍ ጉያ ኢሳንት ቢልብሌ ኦልማን ሆጂኬ አከም ጀደኒ ሆገነ ኢሳን ጎርሰኒን ቀበን የሮ ሃሎ ተረክሶት ግራ አንጎት ድፈንስ ነመ ሚልካይነ ጉዳቡ ሰኒ ደርበን ሆገነ ጀባድ የሮ ሆገንስ ኦቦ ኃይለ ማርያም ኢልማን ሮሞ ከን የሮ ከሚጫላዩ ሚጣውን ጀጀቦ ኬሱሜሱ ኢሳኒ ረጋሌን ni agarsiisu odeeffannoon yeroo irraa gara yerootti oromiyaa irraa arganne akka mul'isutti lakkoofsi namoota ajjeefamanii 5000 ol akka ta'anidha. Lakkoofsi namoota ajjeefamanii kunis kanneen daangaa irratti humnoota poolisii addaa naannoo Somaalee kan ergama mootummaa wayyaanee of keessatti qabatanii fi kanneen kutaalee oromiyaa bal'oo keessatti fincila xumura gabrummaa gaggeessaa turanis akka dabalatudha. Kana qofaa miti oromoonni kumaatamni hedduun ama hiru taniyo kumatamni heddun immo mannen hidatti galfamudan dararafi gochota sukkane sagaragra kesumme sa traniru girus kannen bi abba isani rabakachudan gammoji bi orma kesatti sorata qurtumi galanafi binesa bosona kannen tanimmo senan isan hayadatu imma danga walin walqabate namol miliona tokko olitlakkaman qabenyaf qesani rabukkaudan yero amma kana rakkoolee hawaasdinagdee keessummeessaatti kan jiran rakkoo uumamaan osoo hin taane rakkoo sirni wayyaanee kun saba oromoo irratti geesseen akka ta'es lammiileen ni dubbatu. Haalonni ulfaatoon akkasii kun kan saba oromoo irratti ga'e wayita hooggansa obbo Haayile Maariyaam Dassaaleny akka ta'e galmee seenaatu mirkaneessa. Wareegama lubbuu qeerroo fi qarree akkasumas saba oromoo guddaadhaan gara aangootti kan dhufanii abdii jijjiirama guddaadhaan eegamaatti kan jiran Dr. Abiy Ahmed nama gumaa ilmaan oromoodhaan gaafatamuu qaban galateeffachuu biraa darbanii beekamtii kennuun isaanii numufachiisee jiraa jedhu lammiileen biyya keessaa fi biyyoota alaa jiraatani. Hayee daawwattoota keenyaa oduun irraaf qabannee kanuma an bu'aarsitu Sa'iid Gamakiyyaan nagayatti.